Ashama harka fuuni kabajamtootaaf dhaggeeffattoota qophii chaanalii keenyaa kun miidiyaa keessan dhimma Oromoof Oromiyaa irratti oduu wayitaawaaf amansiisotaan yeroo hundumaa yeroo yerootti kan isin biraan geenyudha hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana tura. Dhaabbanni kaard qorannoo sagalee Gujii jedhuun sarbama mirga namummaa sukkanniisaa humnoota mootummaa waraana bilisummaa Oromootiin Gujiitti raawwatameera jedhe tibba kana ifoomse. Wiirtuu dagaagina mirgootaa fi dimokiraasii yookaan Center of Advancement of Rights and Democracy irratti hojjetu sarbama mirga namummaa sukkanneessotaan 36 miidhamtoota maatii miidhamtootaa fi ragaalee sanada irraa walitti qabee jedhe ifa godhe yakkoon ajjechaa seeraan alaa ajjechaa dhoksaaf addabaabaayii dhaa jumlaa hidhaa seeraan alaa darara manneetti gubuuf tasa butamuu namootaa buqqaatii gudeettii shamarraniif dubartoota Gujiitti raawwatamu qorinnichaan addabaabsuu himaa qorannichis waggoottan shanan darban keessatti waldhabdee mootummaa fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo gidduutti godinaalee Gujiif Gujii lixaa keessatti uumame gaagaamni uummata nagaa guddaan akka uumamuuf sababa ta'eera. Dabaluunis waldhabdee yeroo dheeraaf osoo addaan hin citiin jiru kunis jiraattota naannichaaf dararamaa hamaa fi sarbama mirga namummaa qaamoleen humnoota nageenya mootummaaf garreen hidhattootaa wabuun qooda fudhataniiru jechuun ibsa. Qorannoon afaan Oromoo Ingiliffaa fi Amaariffaatiin maxxanfame kun dhiittaa mirga namummaa sukkanneessaa godinaalee Gujii Gujii lixaatti raawwataman akka xiyyeeffannoo hin arganneis kaasa. Waltajjii qorannichi foome irratti hoogganaa sagantaalee dhaabbata kaardii obbo Mangistuu Asaffaa naannoo giddugaleessarraa fagaatee waan argamuuf dhiittaa mirga namummaa Gujiitti raawwatu miidiyaaleenis xiyyeeffannoo akka hin kenniniif dubbatu. Sarbama mirga namummaa qorannichi xiyyeeffannoo addaa kenniif keessaa tokko sababa wal waraansaatiin miidhaa qaamaa fi qorqalbii dubartootaaf shamarran irraa qaqqabedha. Naannoo jiraadhu keessatti dubartiin yerumte tokko loltoota waraana bilisummaa Oromoo 8 gudeedamte. Dabalataanis ganda ollaa keenya keessaa mucaan durbaa haadha ishee fulduratti loltoota wabootiin gudeedamte. Gaafa haati gidduu seenuuf jettu achumatti haadhatti dhukaasanii galaafatan. Taayiwwan akkasii kun dhiibbaa mana hin jedhamne dubartootaaf shamarran keenyarraan geessiseera jedhu maddi kaard dubbise himeera. Namni biraan kaard dubbise waan ijaan arge akkasiin hima. Yeroo loltuun federaalaa mucaa durbaa waggaa 18 kan mana barumsaanni an itti baradhutti barattoota naannoo keenya keessatti gudeedu jakoon argeera. Erga akka sanarratti raawwatamee booda akka isheen waan ragee kan hin gabaasneef jecha achumatti itti dhukaasee deeme. Loltuun kun maatii intalatti hundatti ergatti dhaadateen booda abbaa ishee ajjeesee deeme jedha. Qorannoon kunis humnoonni waraana bilisummaa Oromoo gandoota baadiyyattii keessatti humnoonni nageenya mootummaa ammoo naannoo magaalotaatti lammiinuu dubartoota irratti akka gudeeddiif koorniyaa bu'eereffate raawwachuu ifoomseera. Dubartoonniif shamarran bakka lolli hawweetti hammaatu godinoota Gujiif Gujii lixaa keessa turan yakkoota koorniyaa bu'eereffatan kanneen akka gudeeddii reebichaaf salphifamuu garaagaraa kanneen girraa isaanii tuhammeessan baay'eef saaxilamaniiru jechuunis ibsa. Miidhaa saalaa dubartoota irra ga'u ilaalchisee qorannichi miidhamtuun ganna 20 taatu tokkos loltoonni shanii halkan dubartii abbaa manaashee fulduratti gudeedu. Humnoonni mootummaa ammoo guyyaa guyyaa gocha kana raawwatu. Humnoonni mootummaa miidhaniif mana walitti qabanii gubu. Namni magaalaa keessaa mana qabu ammoo akka deeggarsa mootummaatti waan yaadamuuf shaniin irratti xiyyeeffata. Shaniin humnoota mootummaa deeggartu akkasumas soortu jedhee yeroo nukkumatu. Humnoonni mootummaa ammoo qabeenyaa qonnaan bulaa jalaa saamuu sababii dhiibbaaf gudeeddii loltoota garaagaraan yeroo wal fakkaataatti itti raawwatamu irraa kan ka'e magaalaa keenya keessatti dubartiin hafteen jirtu jechuun batichi qorannoo isaa ifoomseera. Ijoolleen durbaa yeroo loltuudhaan gudeedamanitti sababii yaaddoo balaa loltuunni sun booda isaanirraa ga'uu danda'an irraa kan ka'e yakkoota akkasii gabaasuuf kaka'umsa isaan argisiisan baay'ee gadaanaadha. Balaanni booda irra isaanitti fiduu malu irraa kan ka'e miidhamtoonni waa'ee akka koorniyaa booreeffatee fi gudeeddii sanarratti raawwate dubbachuu irraa of qusatu jechuun dabaluun ibsa qorannoon ifoome kun. Qorannichi humnoonni nageenya mootummaaf waraanni bilisummaa Oromoo lammiinuu ajjechaa seeraan alaa hidhaa jumlaa lammiilee nagaaf mormitoota irratti humna hamaan ol fayyadamuu keessatti qooda fudhataniiru. Gochoonni kunis du'a lubbuu namoota baay'eef qilleensa sodaaf yaaddoo nageenyaa jiraattota naannoo keessatti uumuuf sababa ta'aniiru jechuun ibsira. Akka qorannichi ibsittuu waggoota shanan darban kana keessa waldhabdeen mootummaa Itoophiyaaf waraana bilisummaa Oromoo kan shanee gidduutti godinaalee Gujii lixaa keessatti uumame gaagaamni uummataa nagaa guddaan akka uumamuuf sababa ta'eera. Bara 2023 hundeeffamni godina haaraa godina Booranaa bahaa rakkoo ture itti ammeessuun sochiiwwan mormii kan haala nama gaddisiisuun humnoota nageenyaa argatte gaagaama uummata nagaaf dhiyees gabaasichi qorannicha keessatti kaaseera. Xumura qorannichaa irrattis qaamolee waldhabdee keessaa harka qaban kun hunduu mootummaaf bobuun dhukaasa dhaabuudhaan lammiilee nagaaf gareewwan saaxilamoo ta'an tiksuu irratti xiyyeeffachuun seerota namummaa addunyaaf ulaagaa mirga namummaaf bitamuu danda'an akkarra jiraatu kaard gabaaseera. Yakkamtoota yakkoota kanneen raawwatan addaan baasuuf karaa deemsa seera haqaa qabeessa ta'een itti gaafatamummaa mirkaneessuuf qorannoon of danda'atee taasifamu akka qabus dabaluun akeekeera. Furmaata karaa nagaa kun mirgaaf kabaja lammiilee kabachiisuu fiduuf qaamolee waldhabdee qaban ta'anii mariif walmarii taasisuun murteessaadhas jedheera. Qorannichi gabaase dhiyoo kana ochaan baase.
ilaalcha waabeeffachuun sababii wal waraansa bara 2018 irraa kaasee itti fuufeen godinaalee Oromiyaa akka Boorana Bahaa, Gujii fi Gujii Lixaa namoonni 1453 tti siqan qe'ee isaanii irraa akka buqqaan hima. Egaa kabajamtootaaf dhaggeeffattoota qophii chaanaalii keenya hanga xumura sagantaa keenyaatti waan nu faana turtaniif galatoomaa isiniin jenna. Horaa deebanaa.